Intala nabii uf jalaa qaban turanii beeku. Ilmi Abii Lahab. Hoggaa amantii irratti wal dhaban, ati yoo intala isaa tanan hiine ilma kiyyaa miti jeen. Hiikanii dubra nabii nabi jala galchan sallallahu alaihi wasallam. Nabi fuularratti tufeetiin dhufe jedhu Utbaa Abii Lahab. Muhammad fuularratti tufeetiin dhufe abbaa isaatiin jedhe gaafa. Duuba inni maal jee isin jee? Allahumma sallit alayhi kalban min kilaabik. Yaa Rabbi, saree saroota keetirraa taate isarra sallaxinaan jee jee. Ni rifate jee jaarsi. Jaarsi cubbuun kun ni beekaa beeka. Cubbuu dalagaa jira malee ni beeka. Mucaan sun immoo beekuu dhabuutu mala. Jaarsi cubbuun kun ni beeka. Aboo akkana jee rifate. Guyyaa tokko Shaam yogga deeman naggadaaf, mucaan kunis wajji jira. Ganda tokko dhufanii qubatan. Abbaan gandaa akki je'een, yaa jaran, eessaa bakka tana qubattanii? Lakkii, haruma yaanaa mana keessan kana naannoo kana garraan kun, aboo biyyi tun biyya leenca heddummaatu, eessaa as qubattanii jeen. Jaarsi kun manguddoo shiraati, manguddoo cubbuuti. Ni beeka eegaa deeman. Arra guyyaan kun hin taane, mucaa kiyya kan uf jidduu raffisaadha. Isin itti marsaa rafaadha. Hadaraa mucaa kana eegaa jeen. Marhabaa jedhanii uf jidduu kaanii rafan. Hogga isaan rafan, leenci qaxii fi shakamii malee, qaxii fi shakamii malee dhufeetuma matuma gurbaa sanii nama jidduutti bashaq hogga inni godhu qofa dhagayan. Matuma bashaq godhu. Allahumma sallit alayhi kalban min kilaabik. Sareen rabbii sun leenca kana ta'e jechuudha. Namoonni akkanaa, namoonni nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanni bareechitanii beeku. Gaafuma isaan ergamanirraa wajji dhalate. Balaan tun walit dabraa, walit dabraa, walit dabraa. Har'a guyyaa kiyyaa fi kan kee kana hanga geessutti guyyaa har'aa geesse. Wanni ati beekuu qabdu. Yeroo nabii san sallallahu alaihi wasallam namni bifa isatti fakkaatuun balaa san dura dhaabbachaa ture. Gaafa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam namticha tokko kan ija bal'aa jira, sahaabaan tokko ijaan hin argu. Haadha ilmaanii qaba, ummul walad jedhanii, ummul walad akkuma jaartiti haadha ilmaanii qaba. Haati ilmaanii tun nabi arrabsiti sallallahu alaihi wasallam. Galgalu nabi arrabsiti. Bara waan ajaa'ibaati bara. Zabana sahaabaati bara. Lakkii dhiisi, wanni kun bareedduu mitii jaa guyyuu. Guyyuu ni dhoorga. Guyyuu numa arrabsiti. Guyyuu numa dhoorga. Kadhatee dadhabe. Halkan tokko eeboo takka fudhatee, misiraac waan akka misiraacaa, ijalleen hin argu, jihaa isiin jirtu san akkana hoggaachi jee gararra bu'eef duuba. Achumaan lafa dabee cicicicic godhee lubbuurraa baase. Dhufeen nabiitti hime sallallahu alaihi wasallam. Nabiin dhiigni isii bilaash jee. Nabi arrabsuun millarraa nama baasaa beeku. Silaa tarkaanfii san namtichi fudhachuun irra hin turre, nabiin dhiheessuu irra ture sallallahu alaihi wasallam. Yeroo kanaami isaatu waan irra murteessu beeka. Haa ta'u, doosee manuma isatti cufee dhufe namtichi doosee. Achuma cufee biraa dhufe. Namoonni afaan dhedheeratu. Beekan tahee wallaalan tahee durillee ni jira, ganallee ni dhufa. Ganallee ni dhufa. Wanni qajeelloon beekuu qaba. Magaaluma tanaa fi magaaluma biroota tanatti aantu keessallee argamuun isaa ni mala. Akkuma har'aa kana immoo qilleensarraa argamuunis ni mala. Kanuma kanaaf qilleensarraa dhufuunis ni mala. Hundinuu maaliif itti gaman? Maaliif isatti gamama? Maaliif Nabi sallallahu alaihi wasallam, maaliif aggaammiin tun maaliif irra deemti? Bakka laaftu namuu ni beeka. Bakka nama lolchiiftus, bakka nama duchiiftus, bakka nama aarsitus namuu ni beeka. Nabiin alayhi salaatu wassalaam amantiin amma dhama qabdi. Ta ruuhii qabdu. Ta raabsamaa jirtu. Yoo ati raabsuu baattellee ufi uf raabsitu. Islaamummaa qofaa jira amma duniyaa irratti. Itti amane kana qaceellooti. Akkanuma ganduma jarbaa kana Maqaa jirraa jirjiirtan moo gandi sanu? Ganduma kanaa fi dildila kana jidduu yoo beeyne. Isin malee waan jiru kan kaasu, karaa dhugaa kan addaan nu baasu, karaa dhugaa kan addaan nu baasu. Ulamaa'ii warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu, jazaa keessan rabbumaan baasu. Ulamaa'ii warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu, jazaa keessan rabbumaan baasu. Ulamaa'ii warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu, jazaa keessan rabbumaan baasu. Ulamaa'ii warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu, jazaa keessan rabbumaan baasu. Faaruun teeysan naaf faaruma diini, isin faarsuu na feete lubbuuni, kabajaantee kabaajuma diini, siin as gahee hadiisaaf qur'aanni, hojiin kheyrii hojjaatu hawaasni anateetu mul'ata keessaani, ol si fuudhee si faaye rabbiini, darajaatee ol kaase goytaani, diinii duniyaa milkaa'ii waliini, jannatumaan jannata naaf seeni. Ulamaa'ii rabbiin faayee diin islaamaa isiniin nuun gaaye, ifaan keessan bakka hunda gaaye, walif fidee waliin isin gaaye, diin hojjechuuf haalli siif mijaaye, qadriin keessan dhugumaan ol taaye, galanni kee yaa rabbii ol taaye. Da'waa godhii cimii jajjabaadhu, hawaasa kee balaarraa eeggadhu. Du'a bahuu gariyyuu to'adhu, yeroo ammaa mudhii jabeeffadhu, kahii lafaa kahii tattaafadhu, jajjabeessii ofii jajjabaadhu. Ulamaa'ii warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu, jazaa keessan rabbumaan baasu. Osoo ati gaafas bahuu baatte, mana keeysan haatee bira hafte, firaaf aalii wajjiin bashannante, caayaa haadhaaf abbaa mi'eeffatte, eenyu silaa hawaasaaf hojjaate, hin hawaasaa eegaa toto'aate, hujii gaariif rabbiin si filaate, hin dagamin bakka sanii kaate. Daandii tolchitan, karaa nu garsiiftan, dukkanaa nu baaftan, ifaa ibsitan, aduu haqaa biyyatti baaftan, hojii gaarii rabbiin isin faaye, bakka guddaa fuudhee isin kaaye, jazaan keessan rabbumaan ol taaye. Ulamaa'ii dhaaltuu nabiyyoota, isiniin kun bar dhugaa ni goota, rabbi cimsee kan keessani boota. Bahaa dhihaa dawaa rabbii goota, jaahilummaa uummatarraa.